أبي جركني نفتني على نفتنيانوي جبنا نفتني جم على كم نشرسن فناتيكي أيديولوجي عربي كبس بيكن ديم تكون لبو كونا نجواري فكن جوار كون ألوت عنيس إيه سكن تكنا ندي ورون هذا كبس سينا كبس والبلد كبس سنابا قدوت سنابا شيكين كينيا كابجمان مساهمتي سيسني كرمني سكانا قدو كان وان باي بتواي هلا أمين سكندي كوكي كيفنة سنة akka kennitu sinafera osoo namni ajjeefatu osoo namni miliyoonni Itoophiyaa hin qabdu kan Oromoodha miliyoona meeqa miliyoona 60 daawa miti miliyoonni 60 keessa miliyoonni 50 osoo dhume إذا جوار محمد جوار محمد خسارة نتيجة خسارة جوار محمد نقرأ هذا مدام أمة أمور تجيس أكيد كل قال تقولي كنا دي مقالي مليون شنتم كان أمور لا يوبني خسارة لبوتك لبو مليون شنتم مدار جرابي مليون شنتم كان أرومو أسوكمي لبو جوار محمدين مدار نواقو ماركت كوتيكو تسا شيكي وكاليلا ورمسان guilty verdict kajiru macaafa tokko nama adii tokkotu katabe beektaa waa'ee islaamummaa kana ilaalchisee it's amazing macaafa sana gaaf tokko illee si hedduun danda'u danda'a warrumti islaamaallee dubbisanii gaariidha waan baay'ee galuu ni danda'a maaliif kuni lubbuun namaadhaayi isaan biratti iddoo hin qabu waan itti amanan namicha Muhammad kuni nama haadha buddeenisaa duutee jennaan reeffa dhaqee wajjin ciiseedha. Intala obboleessa isaati Aisha nama waggaa 9 nama wajjin ciiseedha. Giddiidhaan sin ajjeesoo kana hin atteerumse. Amantii akkasii warra foloo godhanii jira. Jarri kun maalin lubbuu nama miliyoona 50 fuudhanii Muhammad yookaan Jawaar du'uudha manna jarri kun dhuunfa wayya kan jedhanii ideology tokko qabu waan itti amananii gara fuulduraatti adeeman maalinni kun yaada crisis of religion wanta ittiin adeeman tokkotu waan jiru waa'ee religionii sanaati malee waa'ee qabsoon Oromoo maal akka inni ta'e illee beekan gurbaan kun maal godhe bu'aan buuse maalin gurbaan kuni qabsaa'ota hiissee ajjeessee saaqan ajjeesse no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo kanneen amantaa Islaamaa hordoftan Jum'aa Mubaarak. Akkuma sana ilmaan Oromoo amantaa biraa hordoftan akkam nagaa fayyaa keessanii jirtu jajjabaattu alhamdulillah annagayaa dhimma ajandaa guyyaa kaleessaa irraa eegalee arra dubbatamaa jiru jechuudha. Anis akka ilma Oromoo tokkotti akka ilma Oromoo Islaama tokkotti waan tokko dubbachuun barbaada viidiyoo kana sheerii godha yoo isiniif mijate san dura garuu obboleewwan keenya jechuudha hayyoota Oromoo abbootii gadaa jechuudha karrayyuu irratti mootummaa biltsiginnaatiin lubbuun isaanii dabarteef rabbi araarama haa godhu baay'een gaddanatti dhagaame ibsachuun barbaada itti aansuudhaan wanti jechuu barbaadu obboleewwan ilmaan Oromoo gufuu rakkoo akkuma sana danqaan hawaasa keenya jechuudha arrarratti waan eegale miti kaleessas waan ture arras waan jiru boris kan itti fufu ta'uu danda'a jechuudha garuu wanti tokko jechuudha wanti nuti hubachuu qabnu bakki nu irra walii darbinuu fi bakki irra nu walii darbuu hin dandeenye baay'eetu jira jechuudha dhimmoota sensitive part of human ta'an jechuudha fakkeenyaaf dhimmoota amantaa wal qabatan isiniin baay'ee wanti kun restricted jechuudha baay'ee waan namoota aggressive godhudha
baay'ee waan namoota miira keessa galchee ka'ee tokkummaa kabaja jaalala hawaasni Oromoo waliif qabu daraan kan bittinneessuu fi walirratti akka rakkoo biraa keessa nu galchu waan godhuudha. Isiniif galee namoonni jechuudha idiot ta'an jiraachuu danda'u addunyaa kanarra baay'eedha jechuudha. Kanneen kafalameefis haa ta'u akkuma sana immoo sammuu isaaniitiin wantoota fuufukkatoo godhan kumaatamaan lafarra jiru jechuudha. Kan bajetni itti ramadame wantoota akkasirratti bobba'anus kan jiran hundi keenya hubachuu danda'uudha qabna jechuudha. Namichi amma Ameerikaa irraa jechuudha dhimma Ustaaz Naasir Hamzaa dubbatan jedhamu wal qabatee jechuudha. Jalqaba irratti namicha miidiyaa sana irratti nama kana affeere maqaa isaa kaasuun barbaada. Beekan Gulummaa Irranaa jechuun bara 2016 irraa kaasee nama kana jabeesseen beeka. Sa'aatii 24 jechuudha dhimma Jawaar Muhammad wayita sana keessatti hawaasa Oromoo gurmeessuu qeerroo jabeessuu akkuma sana sirna diddaa gabrummaa kana fuuldura irratti dursee waa hedduu hojjechuudhaan nama akkamii akka ta'e Oromootti himuu waan biraati. Isiniif galee yeroo sanarraa kaasee nama Jawaariin sa'aa 24 jechuudha. Keeyyatatti baafatee jechuudha. Isiniif galee guyyarraa jechuudha dhimma Jawaar qofa jechuudha. Negatiivii Jawaar qofa nama barreessuudhaan beekamuudha jechuudha namni kun. Yeroo kamiyyuu jechuudha. Isiniif galee akka Jawaar foobiyaa qabutti jechuudha. Akka nama jibbinsa Jawaar irratti bajetni ramadamee fi hojjetu jechuudha. Isiniif galee jalqaba irratti dhimma obbo Sheeh Naasir Hamzaa irratti wayitan ka'uu barbaadu namootni garii miira keessa galuu danda'u. Ustaaza jedhameedhaaf hundi beekaa miti. Ustaaza jedhameedhaaf hundi hayyuu miti. Ustaaza jedhameedhaaf wanti inni dubbatu yookaan wanti inni haasa'u hundi sirriidha jettanii namoonni fudhatan yoo jiraatan you are wrong. Dogoggortanii jirtu jechuudha. Ustaaz Naasir Hamzaa personally hayyuu Oromooti. Wayitanni gaarii hojjetu akka gaarii isaa harkaan fudha. Wayitanni dogoggoree immoo dogoggoree irraan fudhu dhiisee bira darba jechuudha. Jechi isaan jalqaba irratti dubbatan lubbuun Jawaar Muhammad osoo lubbuun Oromoo miliyoona 50 baddee gaaga'ama Oromoo irra qaqqabsiisu hin qabu. Lubbuun Jawaar Muhammad badurra jechuun value Oromoota miliyoona 50 Jawaariin madaalan it is wrong. Absolutely wrong. Hin ta'u hin jedhamu akkas gonkuma jechuudha. Jawaar jabaa keenya, Jawaar hayyuu keenya, Jawaar goota keenya. Ar'as kaleessas jechuudha. Hamna qabnuun haala dandeenyuun akka inni rakkoo sana keessaa ba'uuf iyyaa jirra jechuudha. Kun dhugaadha. Garuu lubbuu Oromoota miliyoona 50 nama tokkoon madaaluun dogoggora kun. Miira keessa galanii jechoota akkasii abbootii amantaa ta'a. Namootni gurguddoon kan isaan hordofan akka jiran osoo beekan. Waan akkasii dubbachuun jalqaba irratti dogoggora. Hayyee Sheeh Naasir Hamzaa sana dubbataniidhaaf namichi jibbinsa musliimaa qabu jechuudha. Namichi Agumaa Baay'isaa jedhamu kun jechuudha. Kitaabni nama asirratti baasee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin jechoota warri adii jechuudha jibbinsaaf jechuudha. Kitaaba namni kun barreessu hundi sirriidha jettee kan fudhattu yoo ta'e ati dhoqqeedha jechuudha. Warri adiin takka waa'ee nama kanaa waan gaarii barreessanii hin beekan. Kan Rabbiin sammuu isaaniis gurra isaaniis ija isaaniis cufe waan ta'eedhaaf jechuudha. Nabi Muhammad irratti waan gaarii tokko guyyaan isaan barreessan hin jiru. Jibbinsa falaasama ofii gaafa fedhan tiishartii irratti suuraa booyyee irra kaa'u, suuraa karkarroo irra kaa'u, suuraa saree irra kaa'u. Osuma isaan akkas godhanii garuu addunyaa irratti sadarkaa tokkoffaadhaan ummanni addunyaa kan hordofee jala deemu amantaa Islaamaatii fi sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka ta'e inni jabeessee beeka. Inaaffaadhaaf jibbinsaaf yookaan kana dubbatu ta'ee jedhe Rabbiin sammuu isaa sirreessu jenna. Isiniif galee har'a osoo hin taane jaarraa durii keessatti illee jechuudha jibbinsaan osoo nama san gufachiisuu barbaadan ta'eeti har'a miti jechuudha. Maatii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra Quraysh irraa kaasee wantootni hedduun seenaa keessatti lafa taa'ee jira jechuudha. Haqaan kan barraa'ee jiru. Jibbinsanni lafarraa qabuuf jibbinsanni Islaamarraa qabuuf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan dhimma waliin qabanne wal qabsiisee jechuudha. Namoonni kun yookaan hordoftootni amantaa musliimaa akka waan qabsoo uummata Oromoo kana keessatti gufuu ta'anii waa hedduu dubbachaa ture jechuudha. Dhaggeeffadhee viidiyoo isaa amantaa Islaamaatiif osoo hin taane namicha saniif na gaddisiise. Maaliif nama umriin guddaati. Nama xiqqoo nama beekumsa qabu fakkeessuuf yaaluuti. Namni umrii kanarra taa'ee haqa jirtu osoo beeku kitaaba negatiivii yookaan jibbinsa qofaaf barraa'an osoo namichi kun Qur'aana jechuudha. Qur'aana isa qulqulluu jechuudha. Osoo kan afaan Ingiliffaatiin translate ta'e san fuulduratti fidee nu agarsiise jechi isaa kun tariitii hanga tokko maaliif akkas jedhe jettee vaaliyuu keessa galchuu dandeessa. Qur'aana Rabbii guutuu san of biraa hin qabu translate kan ta'e afaan Ingiliffaati jechuudha. Kan garuu namoonni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jibbinsa irraa qafan qofa barreessan
of biratti qabatee jecha hawaasa muslimaa yookaan ummata muslimaa afaan Oromoo dhaggeeffatu nervous godhee akka kutaadhaan gandaan naannoon wal hiru isiniif galee akkasitti bobba'ee jechuudha. Irra guddeessi namoota garii beektu gaafa waan tokko hojjetanii dadhabanii jedhanu waan badaadhaan jechuudha. Wantoota nama miira keessa galchan hojjetanii akka namni gurra isaaniif kennu attentionii barbaadu jechuudha. Kana uummanni Oromoo attentionii isaaniif laachuu hin qabu. Isiniif galee attentionii isaaniif kennuu hin qabu. Nabi Muhammad irras taanaan jechuudha maqaan isaanii addunyaa irratti sadarkaa tokkoffaa qabatee jira. Dhoqqeef wallaalaan akkasaa jechuudha kan sammuun isaa rabbiin akka summuun umuun bukum fa'uunaa yarji'uun jedhee hidhamee jedhee jechuudha. Jibbiinsa irraa qabanuun osoo maalummaa isaan beekne warra adiin kan jibbiinsa nama kanaa qaban barreessan qofa of biratti qabatee sanuu hin qaanfatu publikii uummata irratti gadi bahee akkas jedhee dubbata jechuudha. Guyyaa tokkoof ni ta'a. Jechi isaa kun wanti gowwaan qabeef wanti yeroo ammaa kaameraan qabe audio recorderiin qabe lafa ta'a jechuudha. Isiniif galee kun dhimma Oromummaa qofa osoo hin taane dhimma lammii dhimma amantaati jechuudha. Namni kamuu Oromummaan kun waan ekstiraati jechuudha. Waan dabalataati jechuudha. Amantaa ofiitiif eenyu kabaja qaba. Even namni sun osoo amantaa isaatiif kabaja qabaate amantaa namoota biroo hin xiqqeessu jalqaba irratti jechuudha. Amantaa isaa maalummaa hin beeku, hiikkaa hin beeku. Dhiifama bilbilatu seenaa jira. Kanaaf jechuudha. Beekan gulummaa yoo ta'e ganamarraa kaasee wayita Facebook eegalurraa kaasee jechuudha. Jawaariif takka maqaa gaarii waameen beeku. Sa'a 24 akka Jawaar arrabsetti. Akka Jawaar irratti komii kaasetti. Guyyaa tokko garuu Jawaar deebii laateef hin beeku jechuudha. Tuffatee jechuudha. Maaliif titiisni yoo huursaa ooltee yoo ati faana buu jettee si xiqqaata sii galee tisiisa waan taateedhaaf jechuudha. Beekan gulummaa jechuun tisiisa. Tisiisa ta'eedhaaf nama gadhee akkanaa publikii irratti fidee waan hawaasaaf uummata walitti waan hawaasaa fi Oromoo kutaaf kutaa walitti naqu uummata irratti gadi baasee dhiyeessa jechuudha. Nama qoshaasha akkasii jechuudha. Isiniif galee kanaaf jechuudha uummanni keenya wanti hubachuu qabdanu even nama kanarraa kan dubbachuu qabu nuyi ilmaan Oromoo warra amantaa Islaamaa hordofu osoo hin taane hordoftoota amantaa Kiristaanaa yookaan hordoftoota amantaa Waaqeffataa yoo dhuguma Oromummaa walirraa qabna ta'e jechuudha. Isiniif galee namni kun dhuguma waa'ee amantaarraa osoo hin taane kallattii Oromoon walitti dugda galu kallattii Oromoon qaawwii seenee ka'ee addatti wal babaasu jechuudha. Irratti hojjechaa jiru akka ta'e addatti baasee hojii isaa kanarraa akka dhaabbatu gorsuu qaba jechuudha nama akkasii. Isiniif galee mentalitiin isaan qaban qabsoon uummanni Oromoo fakkeenyaaf jechuudha waan tokko isiniif kaasuun barbaada obboleewwan isin caala beekeef osoo hin taane wayita gootonni Oromoo jechuudha gara Somaaliyaatti deemanii jedhanu jechuudha. Mootummaa Soomaaliyaatiin qabamanii warra Kiristaanaa keessa ajjeesuuf jedhanii warra Islaamaatiin keessaa ba'aa wayita jedhanu warri Islaamaa waliin dhumna malee Oromummaaf jennee biyya keenyarraa baane waliin duuna malee adda hin baanu jennaan mara isaanii walitti qabee ajjeese jechuudha. Kana jechuun ergama biraa miti Oromummaa isaaniitiif jedhaniiti. Islaamni yeroo kamiyyuu gara laafuma qulqulluma malee jibbinsa guyyaa tokko nu barsiisee hin beeku. Gadheen sareen bakka kamirrayyuu jiraachuu hin danda'a. Wallaalaan bakka kamirrayyuu jiraachuu danda'a. Ebla 15 guyyaa goototaa jettee kanarra kabajaa jirtu fakkeenyummaa sanaan dhufeeti jechuudha. Kana sii miti kan godhe. Qabsoo uummata Oromoo keessattis Islaamni yeroo kamirrattuu yoo fuulduratti argamuu ta'e malee wanti duubatti deebi'ee hin jiru. Karaa Rabbii kottuu deebi'ee karaa Nabi Muhammad hordofee guyyaa tokko si dirqee hin beeku. Oromummaa waliin qabnu kana bilisummaa barbaannu kana waliin milkeessina jedhee yoo jechuu ta'een alatti jechuudha. Miidiyaa keessan yookaan Facebook keessan guddifachuuf wantoota yeroo ammaa irratti hawaasni Oromoo dhimmoota isaa agresiif godhanu, dhimmoota isa jeeqan, dhimmoota isa iyyisiisan baay'ee osoo qabu waan dadhabaa akkanaatiin gaafa gadhuftanu yoo callifnees hin laalle fakkaatonni keessan kumaatamne akkasiin duuba jiru quba qabna. Hoolaan abbaa abdate duuba bakkee bulcha jetti. Waan mana keessatti mari'achaa jirtanu publikii irratti afaan isin baate dhufte. Ustaaz Naasir Hamzaa akka dhuunfaatti rakkoo qabaachuu danda'a. Rakkoo isaa sana garuu hawaasni musliimaas jechoota akkasii akka inni fayyadamuu hin qabne abbootiin amantaa jechuudha sheekonni tariitii namoonni akka keenyaa kun yoo irraa dubbannee jenne waan biraa fakkaata waan ta'eedhaa fi ustaazotni
jechoota akkasii akka inni dubbachuu hin qabne wantoota akkas nama dogoggorsiisan uummata irratti akka dubbachuu hin qabne keessaa wal gorsaa. Sanii achi garuu amantaa biroo kanneen hordoftan yeroon ammaa wantoonni irraa dubbannu wantoonni irraa iyyinu baay'eetu jira. Hawaasni keenya rakkoo keessa jira. Kunoo har'a waanuma ta'aa jiru argaa jirtu. Karrayyuu keessatti abbootiin gadaa jechuudha. Sirna gadaa celebritiidhaaf baanii bakka jiranitti akka sanatti jechuudha akka nama boqqolloo waaduutti jechuudha. Rasaasaan waadanii saree ta'aa jira uummanni Oromoo jechuudha biyya keessatti badii tokko malee. Kanarratti silaa Tigreen maal godhaa jirti fakkeenyaaf laalaa uummanni Tigree kun jechuudha. Addunyaa hundarratti tokko taate Ameerikaan isee namne, Awustiraaliyaan isee namne, Ingiliziin isee namne, addunyaa jiru hundarratti baate tokkoomte bakka sagaleen itti dhagaamu deemte dhageesse. Iyyitee kaate addunyaa waan amma Tigraayiin gargaaraa jirtu, waan Tigraay godhaa jirtu ta'a laala. Keenya inni diiyaaspooraadha jedhamee biyya ambaarra jiru kun jechuudha. Fuudistaafii irraa waan itti argamu qofa garaa isaatti naqee firii intarneetii kana banata waan barbaadachi amantaa kutaa naannoo. Garaa nama nyaanna baay'ee garaa nama nyaanna dhugaa rabbii. Safuudha kuni. Yookaan galee biyya keessa galee hin qabsaa'u hin lolu. Yookaan biyya laarra taa'ee rakkoo hawaasni keessa jiru kana addunyaatti hin agarsiisu. Intarneetii silaa waan gaarii ittiin hojjechuu qabu inuma tokkummaaf jaalala Oromoon xiqqoof biraa qabdu kanarratti ibidda naqa jechuudha. Dhimma amantaa eenyuyyuu of duuban deebi'u please wanti hubachuu qabdanu. Dhimma amantaa irratti Oromummaan lammaffaa akka ta'e quba qabaadha. Dhimma amantaa irratti durriyyee kashlabbeen jechuudha. Kan mana dhugaatii bulu, kan mana sagaagalummaa buluyyuu amantaa isaa gaafa tuqxu lubbuu isaatiif bakka hin qabu. Amantaa jechuun waan sensitiivii dhalma namaatiif waan itti amane jechuudha. Just nama sana yoo dandeesse mariidhaan jechuudha. Bifa isa miira keessan galchineen waliin mari'adhuuti wanti dhugaan kana wanti dogoggorri kana jettee ittiin dubbadhu. Sanii achi garuu jibbiinsa qabduuf waan negatiivii qofa fuutee hawaasatti gadi baata. Gaa yoo taate waan biraati jechuudha sun. Namni kamiyyuu Oromummaa kana dagatee akkuma isin kaayyoo qabattanii dhuftan kana akka uummanni kutaa kutaa naannoon amantaan dugda walitti galee wal jibbu wal fixu rakkoo keessa wal galchu godha jechuudha. Waan akkasii kana akkan uumamneef namoonni beekumsa qabdan hayyootni jechuudha abbootiin gadaa abbootiin amantaa jajjaboon keessaa walitti dhuftanii namoota gadhee akkanaa kana jechuudha akka isaan gocha isaaniitti hin deebine karaa seera qabeessaanis haa ta'u karaa sirna aadaa Oromootiin akka isaan adaba godhatan gochuun dirqama jechuudha. Sanii achi garuu rakkoo kana caalutu nutti dhufaa deema jechuudha. Wallaalaan kana caalummoo nutti garbaa bula jechuudha. Har'a kana dhageenya burummoo kan kanaa oliitu nutti dhufa jechuudha. Akkasitti qubannaaf qabaadhaa guyyaa gaarii qabaadhaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbitu filatee isaan addunyaa kanatti gadi fidee nageenya akka buusanuuf jaalala akka barsiisanuuf siniif galee sodaa uumaa sodaa rabbii akka ilmi namaa kun barattuuf gadi buuse hordoftoonni isaanii biliyeenota. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Inni maqaa xiqqeesseef arrabseef isaa miti warri adiin jechuudha. Dhirsi isaa jechuudha dhirsi namicha ammaa dhirsi aagumaa baay'isaa yookaan warri adiin kun iyyuu wanti isaan gochuudhaaf gadi hin jenne hin jiru. Hin dandeenye garuu. Never ever hin danda'an jechuudha. Kanaaf akkasitti quba qabaadhaa obboleewwan kiyya Islaamaa guyyaa gaarii qabaadhaa obboleewwan kiyya amantaa biroo hordoftan ilmaan Oromoo guyyaa gaarii qabaadhaa. Galatooma rabbii namoota adaba hin qabne adaba itti haa horu biyya keenya rakkoo keessa jiru hawaasa keenya rakkoo keessa jiruuf rabbii fala haa ta'u namoota xixiqqoo akkasiitiin jechuudha namoota tokkummaa jaalala kabaja uummanni Oromoo qabu keessatti abidda naqanu akkanaa kana haala dandeenyuun bakka jirru irratti walaa tiksinu wal keessaa baasaa adeemnu kana hordofnee kabaja jaalala amma dura waliif qabnu keessatti akka rakkoon hin uumamne isiniin jechuun barbaada. Galatooma. Salaamu alaikum warahmatullah.